Yoo barbaadde wanti kun yeroo namni waa dubbatu haasa nama harkaa balleessa waan ta'eef koomentii dhiisi. Kalas. Fidee yookaan bar rakkannee. Kun laal ganamaa ka'ee nan barreessa. Maqaa jechuu hin beeku, qolataa jedhee post godhe jedhan, qolataa jedha, qorataa jedhime macca. Ana qolataa jechuun koo, qolataa jechuun waan waa ofirraa deebisu jechuudha waan ta'eef maqichaan. Qorataa jechuun qolataa roorrooti. Ani qorataa yoo jedhes, yoo qorataa jedhes tokkuma. Qorataa fi qolataa yaa waan manatti waan irraa arge qolataa jechuun. Qorataa irra qolataa wayya. Siifuu koo, qolataa, qorataa irra koo qolataa wayya bara. Namni yoo ofirraa qolatu. Qorataan Oiga, fakkeenyaaf qorataa jechuun waan. Sina qabin sitti maafi bara. Doktor, atis hin babayini. Atillee na faarsi, anillee sin faarsi jedhe, isaan hojii wal faarsaadhani. Qo'i, gaaffii na gaafattee fan sii deebisa. Akka inni itti irraa na qabe, fakkeenyaaf ani yeroo hunda isin hordofa. Yeroon isin hordofu kanatti yeroo akka ati ishee miidhaa jirtu natti mul'ata. Achi booda ani garuu yeroo baay'ee seera taa'uu Si baadhe. arrabsaa ooltee, arrabni namaa natti qabu. Yeroo inni waan dubbatu us jedhi dhaggeeffadhu. Macca koomentiin naa barraa'e, "Doktar, si arrabsaa ooltee" jedhanii, rakkoon qabuun jedheen, arrabni namaa natti hin qabu. Tusi garuu muutii qaba dubbatu haasa nama harkaa balleessa waan ta'eef koomentii dhiisi. Kalas, ayyee ayyee, itti fufi. Gaarii miti ka dhaggeeffattee eega fixattee jette immoo koomentii deebisuu ni dandeessa. Yeroo namni hundinuu hin ibsiniif naan jiraara qorata. Ati na koomentiin dubbisiin kaati. Rabbuu naa ta'e rabbuuf. Amma immoo akka jiran siifuu baasaa, siifuu baasaa dhaara. Eenyu jedhe? Qoy, koomentiidhaan lana garuu dhufee ilaalu. Bahaa, isin wal furadhaati nurraa bahaa, please. Nu jeeqaa jirtu yoo jammar. Adabadhu. Ayyee, akkamitti si qabeera? Siifuu, ati mootii qabadhu keessa. Mootii qabadhu, rabbi rabbiis waaqa si uume sirraa mootii qabadhu. Okay, si jammar ishi kana. Baga qaba. Akkamitti irraa na qabe beektaa, qorata? Ayyee. Yeroo ati ishee miidhu. Ayyee. Sagalee ol kaasii kan miira keessa galti. Annan miira keessa jira malee isheen macheen miira keessa hin jiru. Ayyee. Guys, tap godha. Thank you, Sumee. Maalirraa egaa deebileen macha dhiisinaan jedhu baara manni kun. Ati bar waaqaan fatta bar, rakkoon jiru kana bar. Koomentii isaanii ilaalin. Amma fakkeenyaaf macca isiinis si jaallattee jirti, ana manatti na dhiiftee si bira dhufuu waan si jaallattee fi atis isii kallattiidhaan akka isiinitti sirraa qabamte yeroo. Inni immoo akka jireetti namni jiru kun hundinuu inimiin naan jedhaara yaa qolata. I'm sorry, dhiifama naa godhi inimu. Guyyaa biraan sitti yoo barbaade keessaan dubbisittani. Kan kana alaa namni tokko namni himi naan jedhe tokko hin jiru. Hundi na jala jiru kun inimiin adiraa rabbii yoo salaatte inimiin naan jedhaa jiran. Akka wanti biraa yoo qabaatte kottu na jala seeni ilaala. Alati Habibi, ana siifan dawwala lammataa naafati hiriyaa mana seente hundatti si dhufee si faana taphachuuf qophiidha. Atillee manan seenuu kottu wanti walitti. Kottu ati, amma ani himuu fedhiin qaban ture garuu jalqabee illee ture garuu kottu akkaawuntii bira na jala seeni. Hundi na jala jiru kuni no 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 inimin naan jedha. Ani hin beeku, isaantu narra beeka. Maaliif jennaan isaan si jalallee hin jiru, ana birallee hin jiru, doktora birallee hin jiru, achillee hin jiru waan ta'eef bakka biraa irraallee osoo ani bira hin jiraatin waa dhaga'anii dhufanii jiru, waa malee naan jedhaan jiru namni kun. Yooni isaan hin dhaga'u ta'ee anillee gowwaadha jechuudha. Isaan dhaga'uun qaba. Okay, bakka akkas taanaan hin himinii. Jaalala gaarii isiniin jennaa, wallaahi baay'ee wal biraa immoo bareeddu bar. Atis akka jaallattetti siif argamtee, egaa si jaallachuu akkasiin si jaallattu Rabbi siif haa godhu. Siifuu ana fakkeessi, yaadaan wantatti ana fakkeessi yeroo akkasitti qabattu tole yaadaan. No, Siifuuni dhugaa dubbachuuf Siifuu biratti doktora akkati. No. Waa tokko dubbattee nan macca ilaa walitti buuna. Doktora kee mataatti baadhuu deema obboleessoo yoo barbaadde. Doktora kee mataarra. Siifuu. Siifuu, bayi kottu. Siifuu. Bayi kottu, Siifuu. Siifuu kan jedhamtu maqaa koo na hin ishee. Maaliif nan beektu biti sin beekumi maqaa koo na yaamini. Okay? Kanaafuu Siifuu, dhaabbata. bayi kottu. Bayi kottu, Siifuu. Aboonuu ilaa argitanii isiin na eegale, wallaahi argitanitti hundi keessan. An namni akkas gaafa namni akkasitti natti dhufu dachiin ta'a, garuu gaafa namni narraa jallatu anis irraan jalladhee bar. Hayi, akkuma ani koo nama namni na jaallachuu dhibee miti bara, namni na jaallatu dhibee miti bara. Beekaan of qabee si jaallataa ture. Dheengadda walii gallee, waadaa wal seensifnee, mana waliin seennu jennee walii galle. Har'a manatti na dhiiftee deemte. Siifuu koo bagan aboo nama tokko hin galchinu obbo, wallaahi bashannanuu feena sanaaf. Hin galchinu. Ilaal, ashaangulliitii sana yeroo akkasitti ofitti qabdee raftu bakka akka waan suuraa koo telefoona keessaa bakka mataa sii kaa'e akkasitti ilaalaa si ofitti qabadhuura. Sii galee anamma telefoona. Suura keetu jira bar. Amma akkatti hin agarsiisu malee sin agarsiisaa. No, hin agarsiisin, ijji namaa hin taatu bara. Achuma taa'u, achuma akkasumatti taa'u, yeroo raftu iskiriinii telefoona keetii irra akkasitti na kaa'i. Akkasitti ilaalaa wanti ashaangulliititti qabadhu akkasitti rafi yoo akkasitti. Maal dhabe nu malee hin ta'u yoon naa. Okay. Yoo nu bira dhufe iniyya. Yoo nu bira deeme. Nama maccaa nan jaalladha, nan kabaja, garuu nama hin galchin, bashannanuun fedha. ምንድን ነው ያልከው? Akka warra sanaa godhataa jirta jechuu kooti. ሰባተኛ ቆሻሻ ባለጌ kana bar kanaafin si baqadda bar sa'aatii kee geemuu sakkaran bayasi. Ani sin argaa maccaa. Baga waraaf murtii, baga waraaf dimu. Maccaa. A'uuzu billaan an nama argaa hin jiru. Ijoo eenyutu jira? Siifuun eessa jirti? Jarri kun das jedhu. Yaa ilaahi, ana telefoona koo irra waa kaa'e. ያችን ንገረካት። Kanaaf Siifuun amma isiin kun Yasmiin jedhamti, araba leeshinatti ergatti. Ani an araba miti, faranjii nama akkamii wajjin hin jiran dee, mootiyoonni koo wajjin hin jiran, ittiin argatiin nama biraa galchuu hin danda'u. Laa ilaaha. Na cinqite bara. Qoy, ergi akkasiin natti hin ergi. Okay, geemii sitti ergu. Okay, warra kana warra intiniidha. Wayne. Okay. Shakke ani warra waa hijja ulaa jedhan wayitu jiru. Yaa. Maaf wal fakkaanna namatti dhuge. Istii yaadaan akka yookaan na bukkee wayii gorii deemi, yaadaan yookaan na bira taa'i wayii, yaadaan akkasitti ija koo keessa ilaalis. Akkam akka wal biraa bareedu. Yaaddee Isti yaadi, mugi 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 yaadi isti. Weeleenyutti share gochaa jirta? Keessan dhaqanii dhiisan. Cubbuun kunillee gaarii miti. Biyyuma itti himaa. Maaf shinti beetiin dhiqin? Maaf karaan xaragin? Maaf makiinaa namaan dhiqin? Homa fedhe inni haa godhu, waa inni dhufee asitti hojjetu san biyyuma itti himaa. Beekaa dhufe waan ta'eef innillee afaan sitti dubbatuun hin qabu asitti. Beekaa.